Akkam jirtu hordoftoota keenya, hordoftoota gonfoo miidiyaa mee har'ammoo dhimmoota tokko tokko irratti waliin dubbanna. Jalqaba irratti sagalee Waaqayyoo Isaayyaas 1:29 irraan isiniif dubbisa. Akkas jedha. Qilxuu jalatti irreeffattanii itti gammaddan sanaaf yeella'uuf jirtu. Iddoo dhaabaa isaa fo'attan sanaafis salphachuuf jirtu jedha. Egaan akkuma beekamu torbeen kun torbee irreechaa jedhamuun baay'ee iddoo garaa garaatti ho'a guddaatu jira. Egaan dhimma irreechaa irratti kana duraa namoonni kallattii garaa garaan dubbataa turaniiru, dubbataas jiru. Innis immoo irreechi aadaadha moo amantiidha jedhanii karaa garaa garaa yaada mataa isaanii kennu. Namoonni amantaa Pirootestaantii fi amantaa garaa garaa hordofanis irreechi akka wanta aadaa fi namni amantii garaa garaa hordofu hundumtuu hirmaachuu qabuttis dubbatu. Dhugaa dubbachuuf irreechi kanaan dura mootummoota darban keessa iddoo itti uummanni Oromoo wal ga'ee tokkummaa isaatiin yaada isaa ibsatuu fi iddoo inni itti wal ga'ee yaada isaa wal jijjiiree dhiibbaa irra jiru falmatuuf gaarii ture. Garuu immoo irreechi amantiidha malee aadaas miti. Namni amantii garaa garaa hordofu irreecha dhufee waaqeffachuun isaa hin danda'amu. Sababiin isaa fakkeenyaaf namni amantii Pirootestaantii hordofu tokko bakka irreechaatti argamee irreeffachuun qaanii guddaadha. Sababiin isaa namni tokko waaqa lama hin waaqessu. Yesuus Kiristoosin waaqeffachaa, Yesuus Kiristoos duukaa bu'anii adeemaa, asiin immoo deebi'anii lafa irreechaatti sirbaa fi irreeffachuun kun waan hin yaadamnedha. Ta'uus hin danda'u. Namoonni baay'een utoo waldaa keessaa faarfatanii, osoo waldaa keessaa tajaajilanii, guyyaa irreechaa kana garuu lafa irreechaatti dhufanii irreeffatanii, namoota garaa garaa wajjin sirbanii, miira keessa galanii wantoota garaa garaa godhu. Kanaan dura tokkummaa waliin ibsachuuf gaarii ture. Garuu immoo barana akkuma beekamu waldaan Maccaaf Tuulamaa jedhamu amantii akka ta'etti ibsaniiru. Isaanis immoo namoonni irreecha hirmaachuu dhuftan lafa irreechaatti akka amantii garaa garaa hin calaqqisiisnee fi akka hin faarfanne jedhanii yaada isaanii kennaniiru. Egaa kanarraa maal hubannaa? Irreechi amantii ta'uusaa hubanna. Sababii kanaaf namoonni amantii keessan dhiistanii lafa irreechaa dhaqxanii amantii namaa borcitan maalirra yaadi keessan? Amantii namaa maaliif borcitu? Yookaan isa kanaaf ta'uu yookaan immoo isa sanaaf ta'uu qabdu malee olii gadi gidduu deemtanii amantii namaas borcaa kan keessanis immoo dhiistanii deemuun isinirra hin jiraatu. Akkas jedha mitiiree Oromoon, saree mana lamaa nyaattu gidduutti waraabessatu nyaataa jedha. Otoo gidduu deemtuu obboleessa koo akka hin nyaatamne yookaan gara Yesuus Kiristoositti gorii yookaan gara biyya lafaatti gorii. Egaa iddoo kanatti haqa jiru yoo dubbanne irreechi amantii waan ta'eef amantaa namaa keessa galtee borcuun kun immoo maal si fayyada jechuutti jirra. Isa kanaaf iyyuu keessumatti amantaa Pirootestaantii warroonni hordoftan, warroonni Yesuus Kiristoosin fayyisaa lubbuu keessanii godhattanii fudhattan, guyyaa ayyaana irreechaa lafa irreechaatti argamtanii irreeffataa, guyyaa kana immoo sirbaa, keessumatti immoo namoonni konsartii garaa garaa irratti argamtanii halkan guutuu sirbaa bultan, akkasumas immoo gaafa sagantaan charchii yookaan waldaa kiristaanaatti qophaa'us achii dhaqxanii faarfachaa waaqeffachaa bultan, isin maali yaadi keessan? Garam jirtu obboleessa ko? Garatti gortu beeki. Guyyaan tokko ni dhufa waan ta'eef eenyu akka waaqeffamu, eenyu akka jajamuu qabu osoo beektuu, osoo keessatti himuu waan kana gochuun sirra hin jiraatu. Kan waaqeffamu, kan jajamu, kan yeroo hundumaa leellifamu Yesuus Kiristoos waan ta'eef isa biratti waaqa biraa qabaachuun kun fala siin ta'u, siin baasu. Kanaaf haa deebinu.
Dhimma irreechaa irratti irreechi amantii waan ta'eef namoonni baay'een confused taatanii kallattii garaa garaatiin danqamtanii ofumaa olii gadi joonjoftan, aadaadha, amantiidha jettanii joonjoftan, amantii keessan qabadhaatii, iddoo keessan qabadhaatii waaqeffannaa keessan waaqeffadhaa. Namoonni immoo amantaa waaqeffataa hordoftan hirmaachuu dandeessu. Kanaan ala irreechi amantiidha waan ta'eef amantii namaa keessa galtanis hin borcinaa. Yesus Kiristoos bara baraan gooftaadha. Yesus Kiristoos fayyisaadha. Yesus Kiristoos karaadha. Yesus Kiristoos dhugaadha. Baay'ee isin jaallannaa kabajamaa eebbifamaa yaada kanammoo shir waliif godhaa isiniin jenna. Guyyaa gaarii qabaadhaa.